دبرتي هاد الشيء جيست جدامتي يويا أشما كم جرتو كبجم تو تافر دفتو تقوبي أرمياتو ينفور نجاف جلالي تقومان بك جرتنون داتي هندكي سني فياتو جيجا ويا رالي سينا الدنيا لسا نمبر سيسو في بشنن سيستوكو سنف قبردين داتي راتي هنگا تمرو قوبي كناتي لايكي في شير قوچون نولي نكترتن كبجان سنگافة جا نموني چانالي كينيا فاراتاتن اللي سبسكرايب قد آجيجا كالجو من غرسينا كنات سنين دبرسا هاد أمناف أبا منا ولينجراتاني توكو تتريم جرو ولينجراتاني كانتس إجولي سدي ولينهراتاني روم كانسان جراتان منا متاساتين إجارتاني كيس أوتوين تاني هاتي منا كان كنني تيفي كيس كان جراتاني داو ورر هاد أمنا سوريسا داو أبان إشي يرو ديوتي كمبوكو تيرو تاو أبان منان جلق أبو مايو أرجي كان إشي فودي جالتي أوتوين تاني ماتي سوريسا كيس هاتي منان زوان دلت ديفيم دبلتان ماتين سوريسي يوكين مو ماتين ورر هاد أمنا كنا انتلتوكو إشي مليهن كبانيم يرو غاي لسانيستي يرو جرين يساني جراتانيتي كبين يغاري كنفين أكبر بادانيتي غرقاراني ترانيم هاتوتي غرو أبا منان يرو هندا آل أرغيشوف دعا هاد أمنا ساكنا وو وياتوكو توفتاني ملاو يرو إتي هاتي منا في إجو لين منكي سينجري ولين كنجراتو هادا منا درگگوتا منگلچي افان اوكامسي توبو چوفي نيأجي سيسام اوفيس اكا کنم بيكني اوكاتي بهي هاتي منا دو هادا شيرگيتي ارگا منگلتي ييتي اولاندرمتي اومني نانو بيكي بودا اكا کنم بيكنيتي کرادو بادو في مالي مالتو تا اي هادا كينيا مالتو اجي سيججون دبريسا ييجل كابيم بوليسين سامودا نانو سنت يرغمو فراتي قراچوني غلام جارتي كانا كانا جيسي يكان بربادموني غلام هاتو تيغرو املي ابا منان نموتا بوليسو تا كاناتيف قرانون سامودا ساني غره هاد مناسا اكفوليفتو هاتي منا هادشي اجيست جيدني رغا كبانيف ماللقني كنافيم همتني بنمي رغا داف نمجل قبا كانتو هاتي مناسا هادشي يكا جيستيتي أكو مجل كبين أبا مناشي داو لمتا مالكان كان بيتي بولسو داو أبان سيرا هاتي مناكي هاد الشي جيسوف مالتو وشي كاكاسو دندا جدي يرو غافتوني يرو هندا أكا دوتو وطو دوتي كبين يشي كوتو فرچو أكا دندسو نتدو باتي كبين يهاد الشي أكا داف ملو هنگر كارتو يرو هندا اتيارتي جدي رقاشي رتباهم بولسو نس رقان سمود أرغاني كان إشي دا كراهن دان إشي ناجيسو شي كان أرغسي سو دا جرني تمرتي سنيم أبان سيرا واقع وان تن تانيف وانن دمان أرغوم رغاف داتي جولي سدي هادا قدستو تاوشي وبنو كي سغل جون وقاشن إشي تمرتي سيم يرو كانتي أبان منان إتي قوزا جدي كا كابين ينن هاواتوري كنو أكا غراكو إتي دربيرا أكا دورا كان قدي سنة قدي ننجيشو مرغن قبدو همنن قبدو جدي شيت دو بادام هاتي مناغرو كان نيقود جدي غنقو مالي ياد ديوان تنبيك نيف أبام مناشي سمود آوان تقامي نمنواني سمراجي اتفاقاتي أما اللي جالة جلق أبو مقبدون مالي أبام مناكو أني هاتكي يهينا جيسني يك كان نراكاسي يوم امو جيشة كان ست دو بادين بيكا جدي يروغا فتوني كونيسيف كم ملودا وغاشم بوتي وينسي غافتا جدي شيف دي بسيم ارغا كناشين عبد الراق تدي مالو ادرا اجاكو كنتان اجو اللي كونا فيكي جدي ست دو بتدي انس هماراكون قبو اجو اللي كي يوان نتانيف كننسي سين هاد عملي نمتسا جدي بسيفيم ارغا كناتي اببا منان اكبر بادي اكتت دولتي جرين يسنا جراف جلق عبيم يرو وغاتو كوبوتيس هاد منا غرب رافودون منا هادا منا
manasa durakisa jiraachu itti fufaamu. Haati manasa lammaffaa kun ijoollee haadha manasaa jalqabaa akka hojjettoota manaatti akka garaashiitti taphachaa hojii humna isaanii ol ta'e hojjechiisaa rakkisaa gidiraa guddiste. Abbaan manaa kunis haadha manasaa ishee haaraa kana waliin jireenya qananii yaade waggaa lama erga jiraatee booda haati manaa waggaan shanitti murtaa'e haadha ijoollee guddistuu waan taateef ammallee dabalataan dhiifamni taasifamee fi yakka ajjeechaatti murtaa'e waggaa shanirraa waggaa sadiitti gadi deebi'uufiin hiikamtee baga gammadde jedhamtee gara mana isheetti deebiti. Yeroo waggaa sadii kana gidduutti abbaan manaan ishee dhufee guyyaa tokkoof iyyuu ishee gaafate hin beeku. Ijoolleen isheellee deemanii akka isheen gaafannee dhorkaa. Yeroo hiikamtu kanatti haati manaa tarii mana koo ho'aa duraatti deebi'uu nan danda'a jettee otuu abbaa manaa isheetti himiin gara manaa yeroo deemtu abbaan manaan dubartii gara biraa waliin jaalala otoo unatu argiti. Yeroo kanatti isheenis dubartii anarratti sanuummoo mana kootti sanuu ijoollee koo hundiratti wanta akkanaa raawwattaayi jettee yeroo gaafattu akkamitti dhufuu dandeesse jedhee gaafateeni. Miira aariidhaan eenyu isheen mana koo keessa jirtu kuni jettee yeroo gaafattu dubartiin kun nabaru yoo barbaadde abaluun jedhama. Haadha manaa isaatii waliin jiraachuu erga jalqabne waggaa lama xumurreerraa ijoollee kee seeraan kunuunseen guddisaan jiraa jettee deebistee fi yeroo kanatti haati manaan jalqabaa yeroo kam seera biratti anaafsii walii kineetii gochaa kana narratti raawwattaa jettee yeroo gaafattuuni abbaan manaan nama haadha isaa ajjeeseef seera fuudhaa feerumaa isa kamtu deeggaree yeroo isheen hiikamtu waliin jiraadhu jedha jedhee deebisee fi yeroo kanatti haati manaa baay'ee gaddite. Qabeenya warra ishee mana haadhaaf abbaa ishee keessatti murteessuu dadhabde. Yeroo isheen mana hidhaa jirtu kanatti qabeenya maatii ishee guutummaa guutuutti gara mataa isaatti jijjiirratee haadha manaa isaa jalqabaa taphaan ala godheera. Asis jettee achis jettee furmaata argachuu dadhabde. Sanaan booddee abbaa manaa ishee kanaatiin ani mana hidhaatii wantan dhufuuf kan inni ittiin socho'u maallaqa naaf kenni jettee ni gaafattiini. Yeroo kanatti inni ijji maallaqaa kanaan booddee harka koorraa argattu tokkollee hin jiru jedhee deebisaafi. Yeroo kanatti haati manaa maaloo ishi deebiseen haadha manaa kee ta'uu yoon dadhabe ija isaanii keessa laaleen ijoollee koo akkan guddifadhuuf hojjettuu mana keessanii ta'een mana kana keessa akkan jiraadhu naaf eeyyamaa jettee ni gaafattiini. Yeroo kanatti haati manaan isaa lammataa eeyyeen ni danda'amaa ijoolleen kee qofaatti hojiin itti ulfaateera isaaniin gargaartee haftee keenya nyaachaa jiraachuu ni dandeessaa jettee deebistiifi. Abbaan manaanis tole jedhee walii galanii jireenyi haala kanaan faamu. Haati manaa isaa lammataa kun uffata ishee duraallee akka hin dhuffanne orkite manaallee gadi bahuu hin dandeessu. Reyoota ishee duraa waamuun yaa jireenyaa takkaa ol takkaa gadi nama gootuyii ati maatii sooressaa biratti guddattee haadha kee ajjeestee yeroo waggaa sadii hin guunne keessatti immoo hojjettuu manaa ni taata jennee takkumallee yaanne hin beekum jechuun reyoonni isheetti qoosu. Haati manaa lammataa beektee buna lafatti dhangalaasuun nyaata lafatti galagalchuun ijoollee ishee rukutuun akka aartu akka bobaatu taasisti. Kanaan otoo jiranii guyyaa tokko haati manaaf abbaa manaa lammataa kun bakka ciisichaa isaaniitti icciitiin odeessu. Waraqanni kun argame jennaan anaafsii jireenya keenyi mana hidhaa ta'aa kan jedhu dubbatu. Yeroo kanatti haati manaa jalqabaa gurra ishee keessa bu'eera. Ganama barii yeroo isaan hojii deeman irraa kaatee waraqaa mana sana keessa jiru tokko lamaan barbaadu jalqabdi. Torbee tokko booddees waraqaa icciitii qabu ni argiti. Poolisoonni yakka ajjeechaa haadha ishee akka qorataniif ramadaman samuunni dhiyeessan dogongora kan ta'ee fi kashlabbee magaala keessaa bituun abbaan manaan akka ajjeesise sagalee fi viidiyoon kan mul'isutu dookumentii sana keessatti argama. Argitee dubbistee naate silaa waa'een harmee ishee yeroo dheeraaf gaaffii kan itti turedha mitiire. Kan ajjeese barbaadu otoo qabdu otoon ajjeesiin ajjeese jedhamtee mana adabaatti rakkachaa turteetti. Battala akkuma argiteenis sagalee waraabduu manaa fi buufata poolisii wal qunnamsiisu haatiif abbaan ishee duraan kan bitatan wal qunnamsiisuun haasuu isheen abbaa manaa ishee jalqabaa waliin taasistu mana teessee wanta dubbatamu poolisiidhaaf banaa gochuun yeroo abbaan manaa ishee jalqabaa haadha manaa isaa waliin dhufu waraqaan kun maalii jettee ni gaafatteen
ta'im yero kanatti abba manan kaballadan ishe rukudun malsi gashi wai warak akana immi saadume nama balle sirratti abban sira murtese baate kuno manajirta jedi deb safi yero kanatti hati mana eda hada kiya qabenya sheed alu jecha net sikte kan jallati net fakke site anan harka ki kisa ergana galfatte boda qabenya warakotti oto bashannantu darbite mo hada ko jestai jitte roga fattuni hati manansa mallaqa wanting godamni jiru waraka kana lafakaiti gara hoji ke kanan ala policy wamni yakka garabratin manahidat sidebisna jitte jitte dubatte jiro kana shenis enyutu manadawa kademdu daqiqa lamabotte lana jitte abba mana hada bana salamata kana hude jesu foto jedu policy inda febra kahe hati manafi abba mana kunis kallacha kabamani manahidat tistarbatamani hati kulkullu kunis drenye shedura kanani qabenya warra shetti debiun ijolle she sadam difacha drenye shet fuftem romonu yiromammaku dugan niqalletti male nibati jedamam tire mallaqaf jede namni hada manasa dabarse kenne kuni umnisa manahidani sagehim lafakanarati garummayo jetan bor garummamtu debale dedebale niqatam amminya elena maratti kanojetan dabarsani kankenneni yotemmo hamminyumatu debisena meqatam gocha kanarra rabbinu aegu sammunaga mallaqaf bitamiyotun tani jalala kabajanama ulfina bitaminu fakennum hangeyonatti yero kessanaf kennitani dakki facchatru kessaniti gudda galato majecha yo sena kanarra barattani tete like fi share gochun channeli romiatu unifor akkejeje bisitan kabajanis ninga fadda yade kessanille commenti jalatnaf qoda jecha sena karabratin hangolit debnutti bakkajartamaran turti gari sinifinawa yero gari.